Onnee dhiiraa keessa koba kobaa taa'uun hin jirtu wal jalaa siqaatuma taa'a. Hmm? Onnee dhiiraa keessa dubartii 11 jira. 11 keessaa afur madabanyaadha. Afur madabanyaadha, torba baraariidha. Hmm? Osomaa beeynu huura wajjin jette sareen jette san agartanii san fayyadama. Osomaa beeytan huura wajjin nyaadhaa malee. Osuma beektan wal jalaa siqaa waliin gaa waliin jiraadhaa malee abbaa manaa kiyya kophaa kiyya wajjin jira jettee isin hin abjaa'in abjuun taane ni naat. Abjuudha kunidha. Shamarri Jimma, Jimma, Wallagga yoo dhiirsa wal lolte kororechi Ani bobo. sini galee. Ta Harargee yoo dhiirsa wal lolte zayita itti naqi. Ta Wallootiif ta Arsii awaadaati akka harree kanatti tumtuun tumtuun jaalalli dhiirsaa kun itti qabaasa deema. Fiqiriin fiqiriin dullaan seena dhalaa Wallootiif. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii bag nagaa taatanii bag nagaa jiraattanii. Argaa kee asli argitanii dhiira Arsii jechuun akkanatti jaalala beektu warri dhiira Arsii dhiiftanii gara biraa heerumtan. Dhiira san dhiisatii kottaa Arsitti heeruma. Ammallee warri shamara Arsii dhiistanii ka biraa fuutan uno dhageettan kaa. Garuu uleen adada uleen dhaanamtuuni jaalalli itti gadi seenan suni ani hin beeku suni kaa dhugaa nan fakkaattu. Alaa kulli haal shamarri Arsii obsituudha, dandeettuudha, dhoyfattuudha, iccitii mana ofii sassaabdee qabdii, iccitii mana ofii baastee alatti namatti gadiin harcaaftu waa hundaa obsaan dabarsiti jechaadha. Waan fedhe haa ta'u mee yeroo baay'ee ilaalaa dubartii keenya kana ka Arsii bultii ofii kana akka laayyootti gattee biraan deemtu. Amma fakkeenyaaf dubartiin Harargee tuni maal abbaa isaa hoo jedhanii arraba baalagee kana muculuq godhanii dhiira isaaniif aadaadha na fakkaate rakkoon qabu na fakkaate bakka arrabsanii mulic godhanii biraa deeman. Kenna garuu wanta akkasii hin jiru. Sokkaaniyyuu yoo sokkaa bira geetteyyuu waa guddaan bakka waa guddaan uumamee obsitee obsitee dadhabdee akkasii sokkiti. Sanuu sokkitee takkitti sokkiteen hin galtu. Warrillee hin jedhu walitti deebisanii jecha. Dhugaa dubbachuuf akka durba Arsii ani kaawwan lollee baay'ee sirriitti hin beeku nu amma isarraa dhaga'e. Akka durba Arsii obsitee abbaa warraa ofii jala teettu hin jirtu wallaahi obsitee bultii ofii qabattu hin jirtu. Bakka feetan yoo dhayxan. Dubartii dubartiin kun bakka takkitti mamufannaan mana ofii bultii ofii ijoollee ofii hunda kana harcaassee kutte. Teenna garuu ta Arsii hamma tokko obsitee obsaan jecha obsaan waan san furmaata itti godhuuf yaalti. Kanaafuu warri dubartii biraa fuutanii as deebi'aa isiniin jenna. Wanti dubartii Arsii ga'u tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Hamma zabana kanaa ka xiqqoo sababa miidiyaa fayyadamuun babbadde malee ka duraanii nagaa qabdi. Mee fakkeenyaaf haadhotii keenyarraa yoo barumsa fudhanne haadhotiin keenya haadha meeqaa kami kan sokkitu haadha meeqaa kami ka bultii ifii dhiistee deemtu hin deemtu wallaahi. Haga feete haa rakkattu, haga feete haa miidhamtu, haga feete haa dhumamtu achumatti obsiti yoo dubbiin jabaatte jabaattee jette jaarsotii bira ga'a. Hatta wal loltee alan ba'u wanniin isii iccitiin isii alan ba'u hangizee tokko asuma Su'udii keessatti annatti himne garuu Allahu alam ijaan hin argine obboleessuma abboo kiyyaati jaartii isaa hin dhaane jedhan sirriitti dhaane jedhan gaafa aare badaadha jedhan wallaahi laziim mukni isaa wanni kana argitanii ka kunoo manaan haran kana kanaan tuma jedhan wallaahi laziim kanaan tuma tokko guutuu irratti caccabsa jedhan yoo tumu jecha yoo aaree tumu kanaafiyyuu mucaan tokko dhufe kanaafiyyuu laazim dirqama jechaadha ilmi namaa obsuu qaba hin dubbattu mana ofiitillee dhiistee hin deemtu hin sokkitu homaan jettu jedhan yaani baay'ee tokko obsiti rabbiin obsa namaa haa kennu nulleen akkasitti obsuu qabnaa obsuun dirqamaa. Ifama obboleewwan sagalee mucaan tokko nutti ol seenee addaan kutee kushiinaa dhaabbadhee waraabaa waan ta'eef. Kanaafuu oma fedhe yoo ta'e namni bultii ofii kana jechaadha. Bultii ofii kana eeggatuun baay'ee bareedaadha. Namni hedduun ijoolleen keenya yoo irraa abbaa warraatiin wal lolanii obsa dhabuun walii dabarfachuu dhabuun callisaniituma bakka biraa kutani. Takka wal dhaban taananiin qoy nama kana niin obsaa fi abbaa manaa kiyyaadha qoy nama kana akkana hin jedhan bakka numa taran numa deeman. Wallahi ijoollee hedduu ijoollee shamara keenna ijoollee hedduu Hedduu isii hedduu ka'aniyyuu beeku. Wal lolan taanan baqa dhiisanii deemu. Maaliif namni tokko walii obsuun dirqama. Bultii irratti obsi jiraachuun dirqama. Dirqama keeti. Ati erga bultii ijaarattee erga nama eerume taate dirqama obsitee dabarfattee waa hundaa bakka obsaan dabarsuun dirqama keeti. Yoo obsaan dabarsin maal faayidaa qabare? Har'a jaarsa keetii yoo wal lolte har'a mana dhiistee mana gattee biraa deemta. Kalaas sa biraa dhufteetuma bari hin jiraatti jaarsa kee wajjin. Wallaa akkasitti hin jiraatu dhiirri. Abadan. Ima fuudha immoo sihii lubbuun jirtu dhiisi. Taduuteyyuu awwaalanii gaafa galanii ji'a 2 ji'a 3n booda ni fuudhe abitti. Inna ለምን ቤትሽን እንትን ትያለሽ? Maaliif bultii kee calliseetuma diidaa? Maaliif bultii kee facaafteetuma deemtaa? Ijoolleen shamaraa hedduun isii jechaadha. Hedduun isii bultii ofii kana wallaahi hin qabatanii. Namni wal loluun akkuma jirutti ta'ee ilma namaa ta'ee ka wal lolleeyyuu hin jiru. Wal lola namni. Maaliif wal nama lolchiisa beeytanii? Jireenya wal nama lolchiisa. Yeroo kaan jireenya qaalee wal nama lolchiisa. Yeroo kaan immootu akkanumatti fayyuma nagaatti baqaan jiraa miire namni tokko wal lola. Yoo wal lolee yeroo saniif walirraa cal'isee yeroo itti aanuuf immoo tasgabbaa'ee mari'atee bultii ofii jabeessuu qabachuu. Dhiirri si fuudhu fi ka si hiike sunii fi ka biraa ka si fuudhu sanuma dhiirri dhiiruma garagarummaa homaatu hin qabu jechaadha. Wallaahi garagarummaa homaatu hin qabu. Kunis kan si fuudhe dhiiruma, kan ganaa si fuudhus dhiiruma. Homaa jijjiiramu wayiitu hin qabu. Kanaaf ijoolleen bultii ofii gattaniituma deemtanii keessattuu ijoolleen biyya ambaa dhuftanii biyya ambaa jirraa biyya arabaa jirraa jaarsa biyya jirutti hin haajomnu jettanii jaarsa biraa barbaadattanii wallaahi sirrii miti. Jaarsi ka duras ta'ee ka lammataas ta'ee ka sadaffaas ta'ee yoo bultii ijaaratte hamma tokko jecha hanga humna keetii ol ta'u obsii ergasii booda bultii biraatti deemi. Mucayyoon tokko teennuma wallaahi haalan garaa na nyaate mucaani. Mucaa itti heerumtee mucaa miskiina miskiina wallaahi mallaqa isaarraa fixxee biyya biraa waliin turanii biyya sanirraa deemtee isin biyya biraa dhayxee biyya sanitti akka jiru akka bareedaa jiraataa jirti akka barbaadde jiraatti. Garuu gaafa haala mijjeeffattee biyya ambaa san gadi fudhattee aayidillee baafattee maal maal jettu mucaa gaafa isiin kufte gaafa isiin rakkatte bira dhaabbatee isii gargaare ni gante. Isa dhiistee deemtee ka biraa jaalattee jecha kun wallaahi dogoggora guddaa. Maaliif jennaan rabbillee nama cubbisa yeroo tokko tokko waan akkanaa yoo dalayne rabbillee nama cubbisa. Cubbifamullee hin jiraa jechaadha. Akkas obboleewwan kiyya maaliif akkana fidee maaliif akkana jedhe har'a viidiyoo wayii arge mucayyoo tokko nama biyya keenyatti nama beeku subhaanallah bultii ijaarattee qabdi. Bultii isii qabdu sana akkam goote erga biyyaa baate bultii sana akkasumatti dhiifte namicha sanis akkasumatti dhiiste bultii biraa asitti qabatte jecha biyya ambaatti. Erga biyya ambaatti qabatte subhaanallah jaarsi biyya ambaatti fuudhee dura aayidii qabdi maal jetti ani akkam akka taatellee hin beeku wal dhabanillee hin beeku almuham biyya galtee dhibamtee kunoo finfinnee jirti jedha. Reefuun tana viidiyoo isii namni ittiin kadhatu arge mucayyoo kana gargaara'a. Warra Arsiitii warra akkanaati yoo jedhani wallaahi natti dhaga'ame. Nama hojii barannee nama sirriitti beeku ijoollee mateenna jechaadha. Ani faamilii walitti dhaloo mallee hin qabne gara haadha tiyyaatiin na fakkaate firoo mallee hin qabne na fakkaate. Nama sirriitti beeku nama hojii baranne nama hojii guddanne. Kuni dogoggora guddaadha. Dhiira tokko itti gafuun gaarii miti. Yoo inni sitti gafeeyyuu rabbiin harka keessan siif kafala. Wallaahi sii kafala. Wallaahi billaahi sii kafala rabbiin. Ati garuu dhiira tokko odoo inni homaa sitti hin balleessin irraan tarkaanfattee gaafa deemtu rabbiin immoo siif kafala beeki. Wallaahi harka san rabbiin siif kafala. Homa fedhe haa ta'u obsuu qabaachuu qabda. Obsa barachuu qabda. Ilmi namaa erga bultitti seene obsa qabaatu qaba. Yoo akkanatti nama kana maal abbaa isaatiin maal jettee irraan tarkaanfattee deemte asilleen gaaf tokko akkanumatti gatamta jechaadha. Ayyash Allah dammoo nama san xuloo ayxilim. Uma fedhe yoo ta'e namni ati miite suni rabbiin immoo hin miidhu. Garuma tahee rabbiin deebisaaf yookaan dubartii gaarii kennaaf warri dhiirallee akkasuma warri dhiirallee hedduun keessan ijoollee dubaraa kana wallaahi birrii isiirraa nyaattanii Umrii isii irraa fixxanii, humna isii fixxanii, yoo isiin kolkolee taate achi darbitanii ta biraa filattan. Kun wallaahi dogoggora guddaadha. Osoo isiinuu dubbatu baatte Rabbiinuu gaaf tokko ufumaan si gaafatuun irraan oolu. Kanaafuu warri dhiiras warri shamaras waan hundaa keessatti Rabbii keessan sodaadhaa. Wallaahi al'aziim waan hundaa osoo hin godhin dura Rabbii keessan sodaadhaa, haqa walii tiisaa. Uma fedhes taatu haadha warraa keetii haqa isii tiisi. Yoo hin barbaadin asla yoo hiikuu heddellee taate osoo miira isii hin tuqin, osoo haamilee isii hin tuqin hin jiraa miree qalbii tasgabbiidhaan geeggessi. Nama meeqaa kam argine wallaahi ijoollee akkasii maraachite. Kuni dogoggora guddaadha. Warri dhiiras warri dubartiillee qalbii walii cabsuun barbaachisaa miti. Ani baay'ee garaa na nyaatte wallaahi mucattiin suni akkasiin jaarsa gootullee beekaa akkasiin taatullee beekaa, garuu gaafa har'a dhibamtee miidiyaa irratti firrisii hin beekne, firrisii irraa baqatee, warri isii haadhaaf abbaan isii obboleewwan isii miidiyaa irratti kadhataniif, haadhaaf abbaan alaa nu galchitee nama nutti kolfisiiftee jedhanii irraa baqatan. Jaarsisii akkasi kan ofii dhiiste mee ilaala, har'a garuu dhibamtee kaansarii qabe jedhanii dhibamtee kararratti kufte jechaadha. Subhaanallah, yaa Rabbii kiyya. Kanaafuu obboleewwan kiyya, wallaahi Rabbiin nu haa tiisu. Rabbiin nu haa eegu. Nulleen of eeguun barbaachisaadha. Ammoo haqa namaa osoo wal zullamuu baanne, keessattuu kaasatan jaarsaaf jaartiin ilmoo walirraa argattan, ilmoo sanii jecha walii hambifadhaa. Ilmoo sanii jecha jecha badaa waliin hin jedhina. Ilmoon teessan gaafa guddatte jecha keessan san hin dhageetti, jecha isin abbaan jettan, jecha isin haadhan jettan hin dhageetti, isin gaafatti. Gaafa guddatte haadha kiyyaan akkana jette isiniin jetti, abbaa kiyyaan akkana jette isiniin jetti. Lakki hin jenne jedheunirra kijibuunirra gaafuma kana har'uma afaan keenya yoo adabatti godhanne bareeda. Garuu afaan keenya akka argine bulchinee, akka argine dubbannee, boru ilmoo teennallee qaanessine ofillee qaana'uun sirrii miti. Wallaahi sirrii miti. Namni tokko duruma yoo dubbatu akhlaaqa isaa tolfachuudha. Wanni ati har'a hojjettu kuni boru laal siif deebi'a. Boru siif deebisa Rabbiin. Jaartii tokko fuute taananiin dandeettuu horatu yoo wal taatan horadhu, waliin taane jennaan nagaumaan wal geegessaa. Waa badaa walitti dadarbattanii, waan isin walitti darbattan san boru ilmoon teessanillee ittiin saalfatuun kun sirrii miti, wallaahi sirrii miti. Almuhammi inshaallah Rabbi khayrii haa godhu. Nama hedduu jecha dubartiin nama hedduu akkasi jiruu isaanii balleessite, dhiirrilleen akkasitti nama hedduu jiruu dubartii balleesse jira. Maaliif jiruu wal balleessitan? Waliif hin taane jennaanin bakka wal geggeessaa. Wal hojii jiraatuu hin dandeenyemi wal geggeessaa, geggeessi ofirraa kalaas. Lakkii ani hin danda'u si hojii jiraatuu jedhi geggeessi. Isillee lakkan si hojii jiraatuu hin danda'u jette wal geggeessaa. Naguma fayyuma nagaatti jecha osoo waliin arrabse, osoo maatii waliin arrabse akkas isin jedha. Obboleewwan kee galatoomaa, ulfaadhaa, dhiifama, hojii osoo hojjedhu viidiyoo kana sagaleetti waraabe, because mana namaa waan taateef natti mijaatu dhaabbadhee yookaan taa'ee bakka itti waraabuun qabu.